Eeloo nageenyi araarri jaalala waaqayyo isin haa baay'atu hordoftoota jirtu nagaa wayyaa keessa hordoftoota soorsaa YouTube naguma jirtu isin hin jedha. Har'a biraan kee ajaa'ibaa tokko soorsaa irratti hojjechuu dhufe. Baga fayyaa taatanii manuma madaamii keessanii keessatti nagaa baga taatanii baga har'a geessanii baga jiraattanii isin jaaladha isin hin jedha. Eebbifamaa guddaadha. Milkaa'aan isin hin jedha. Maal irratti hojjechuu yaade beektu? Eenyu wajjin haasoftaa shinti beetii dhaqee jiran. Eenyu wajjin haasoftaa shinti beetii keessa dhaabattee dhimbalaatti buusaa. Why is this? Akka nuti xiqqeeffadhu. Foonaa haadha koo. Kana jedhanii nageenya takka. Maal jechuudha dubartoonni biyya Arabaatii dhufan sheemin isaan hin qabu jechuun baalagee jechuun. Faranjii bira oolanii ta'an. Biyya keenya dura ta'e baalarra taa'ee argisiin jedhu. Aadaa biyya keenyatti baalanii ta'e nudduu argata. Haala shamarran biyya Arabaatii dhufan maasii godhatan kan karee jettuun ani si wayyo. Jechuun as akkamitti akka kana Jechuun maal jechuu barbaadde ture? Of eegi. Of eegatu. Sitti- Asi kottu kottu. Sitti- Kottu asi. Kottu asi qoona dhaabadhu dubbadhu waan amma jette. Jechuun kanatu uffatama akkoo aadaa keetti jiran. Shamarran biyya Arabaatii dhufan jettee biyya nama baay'ee arrabsaa jirta. Haa jechuun tamma isaan keessaa ati nama tokko Amma jechuudha. maal odeessa barbaadde ree anuu Seeraa anuu si dullalle ani goodhaa dhaabattee nama jala jalaa oltee amma ol seentu. Aadaa jala jalaan maal arabichaa dhufe moo? Inna eh odoo mana jiru moo? Mana hojii jiraatta taanaati mana jirta kaa aadaa jirta. Kanaaf goodhaa dhaabattee nama wajjin haasoftaa? Amma maalidha nama maal jechuu barbaadde? Mul'ata. Maal jechuu barbaade akkana. Achi seeraa Of eegi. Ani biratti laan arguttee gad. sinnaa kenni sinnaa akka barnaa sanaa akka barnaa sana qoosaa sinna qabu. Hin turte. Kanaafuu eenyu jira isaa oltee dhuftee na dhaabbattee. Si As qottee sarta. Kota deebi deebi deebi. As deebi. As deebi. Eenyu wajjin haasaa oltee dhufte. Eenyu wajjin haasaa? Eenyu jala jala olte godhaan. Maal goota? Intibeetii kee aannu sobni intibeetii keetti jala jala dandeessa. Intibeetii keetti nama jala jala. As qeeraa maal odeessu barbaadde yaa dhufte. Jechuun amma natti naqin bishaan dhaamsaa. Na gabbare ishii. Na gabbare min maalat. Na gabbare waan amma jette. Eshi maal si godhu? Maal sii godhu? Waa. Sinnaa gini ilaali. Maal sii godhu? Sinnaa. Natti naqin sinnaa. Bishaan sitti na godhaggeeffadhu. Na gabbare jecha amma jettee wayiin miila koo irratti kufiitti dhiifama na gaafadhu. Walirratti kufuun jecha waan nama wanta bitee dhufeen jette jecha. Munnoo. Jecha. Waa. Sinnaa. Beegi. Kana na dhuftee. Ani mataan addaa si baasa. Si haa qabbana. Irraa jalaa qabbaneeffadhu. Maal sitti badee yoo sitti qabbana. Akkamitti qollata. Foonaa tokko kana iddoo malee na dhufta nama godhu. Haaraan sinnaa. Nama godhu kaa. Nama godhu siin kennamu. Kenniti waan amma shamarran biyya alaatii yeroo dhufan jette sana dafiiti wayii daadhaan dhiifama gaafadhu miila irratti na kufi. Anuma dhiifama gaafadhu jechuun miila irratti na kufi. Miilan jedhe. Haa ol jedhe ol jedhe bakka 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 bakka. Haa galata. Ofii eegu. Maara kanatti naqe. Waan lagaa. Haa egaa dhiifama na gaafatte miti. Bakka ani immoo maangoo sii kenna. Kana maangoo tortoraa waan bittee immoo. Walaa tortortan. Jech. Nyaadhu. Lakkii. Jetteera. Birri keessa kee kaa fuudhan bitee nyaadhu. Ara kana nyaadhu. Ara. Jech. Ara yaada sitti hin madu. Hii. Ii yaaddu. Meeqan bittee? Birri meeqaan biteedha? Birri 30. Iddoo hin jiru. Kanatti irraa itti hoo. 200 jedhee kan ijoollee naaf ture. Iddoo moo kun? Ee. Nagaa keessan jira fayyaadhaa jirtu akkam naguma kabajamtoota maamila yuutuubii sorsaa akkam jirtu baga jiraattan isinan jaalladha. Gotta maangoo nyaadha egaa. Kottaa gaa maangoo kana nyaachaa irraa. Miyaadhi. Mi'a waa'ee haa. Fakkii meeqatte? Mini 30. Kiiloo meeqa? Moon qalladda? Ee. Meeqa? Maa kiiloo 5,000 ta'u dhugaa? Chirchaaroodha moo? Chirchaaroo bitte moo? Kun birri 30 illee bitatanii nyaattu. Beela inni ooltu beeloftanii yaaddeenaa. Hara. Fataayidha isin warra abbaa manaa hin qabne abbaa manaa godhadha. Warri immoo abbaa manaa qabdan galaati. Tokkummaadha wajjin jiraanna. Amma biraankii si godhaaf inni maa akka godha. Biraankii si godhaaf taatee. Maa akka taatare kamii akkas godhaa. Manni bade manni bade manni bade manni kiraay. Dhugee bishaan isaa ilaalaa. Manni kiraay hin bade manni. Anaa muti mana kiraay hin bade yoo dhageenya. Haa badu. Mana kiraay hin bade. Yaa bahu kaa. Bishaan akkatti waddade akkama maal bishaan gadi naqinni naatti kan naqxa. Maa arfachuu diree biraankii si godhannaa. Janaartaa gigim. Aadaa ta'u. Naartuu. Maaliif ana haadha maal ana kobotamu? Wuyi. Argitanii jara keenya. Biruma dhaabatanii biraankii godhu argitanii jara keenya. Dhokatanii dhufnaan biruma dhaabatanii. Abeet abeet. Hiji. Kanaafuu kottaa maangoo nyaadha isiniin jennaa. Abeet abeet. Warri haaraan subscribe godhaa. Warri turtan immoo guddadhaa. Maangoo kana immoo madaamii jalaa hataa seenaa dhagaa fudhadhaa firiijii keessa. Kanuma kan kanaa kanumaa jedhe namichatu. Kan kanaa kanumaa waa'ee makiinaatti irratti deebi'aa. Kanaafuu. Kanaafuu Hin taane. Geenya. Akkaatee haati. Ta. Mi'aayyoo. Maal maal jaa? Maangoo maangoodha. Hara. Ilkaatti nama nama waan badee. Akkanaa. Ilkaan tiyatan han taate jettan shaafee. Naa laalaa laalaa erga muraara jaarsa. Lammacha. Lammacha argitanii? Asiinis cabdu asiin cabdu. Mimman qoraadha. Ani ishiin mala ilkaan inni jalaa waa fakkaatu. Himumaadhaan koo. Yommuu hin lafiitidhaan bareeddudha asii bukkeedhaan. Lammacha kaa kun ikkoo. Asii shumburaa yaafti kiyya kun. Gaafa na kaan nyaadha. Asiin muluma jira. Bakka tanaan abbaa ta'etu na dhiite. Haay gaa dubbii. Maa jettee? Dubbii Dubbatu bakka. Sodaatte? dubbatamu waan. Maa jiru? Kaalsiin irratti balleessiteen. Nama du'a. Maal inni bishaan kana seexan ofirraa qaba seexamaan bishaan yaa bari Naamu bishaan. aaru deebiraa keessa godhanii hoo inni naartu hoo inni hoo. Lammataa waan akkanaa kanatti deebite taan anifatu wal loluu. Hundee askeetti si nagaa gaaf tokko askeetti. Asinnaa. Askeetti si nagaa jaala dhooftaa ana giifti duree dhooftaa ana giifti duree moo. Tunillee wareedannoo taate. Tuni wareedannoo taate. Jaldeessa dha kan waffalan ofirraan deebisa. Alas hin jedhan asinnaadha. Qoosaa kana akkana dubartii jirin namicha tokko. Dhiira hojii goostaare. Haa jechuun isa sana hin Dhiira hojii goostaare. Namichatu achi mana haraqee seetu yeroo tokko. Haadha jala haraqee anna bareen. Een jedhin gaa. Eshi. Ofitti hin uummatini. Jennaan namichi itti dhufnaan bishaan itti naqee haraqee. Haati itti dhufnaan bishaan itti naqee jedha. Kanaan booda odoo haati keessatti dhufte maal gootaa na. Dubartii sodaadhaaree. Baaraadha inni argite haadhaan dubartii sodaadhaadha. Baaraan jedhin gaa akka itti. Faaraadha ka'ee gabalaa isaan sodaa ture. Jechuun baaraa itti taanee namni baaraa jechuun akkoo namni gurraacha baaraadha namni tokko tokko. Kanaaf baaraadha namni tokko tokko. Namni tokko tokko hin jedhee bara. Asii dheetan akka. Maqaa namaa namni tokko tokko hin jedhee. Jechuun anaan jechaa jirta kaa bukkee. Ati gurraacha akkooti chaayinaadha silaalaa mi. Ara. Diqaalaa faranjiiti Filippinii. Araanchisi caalaan diimachaa rakkoo. Sittan luqqifadhe gaa jala. Ayii sittan luqqifadhe. Saawuna kana xiqqoo qofaan na qabe kanaaf malee diiman ture. Foon haadha koo gurraacha ture ana jala waan buluuf diimate. Uy bishaan na keessa akkatti yaala. Laal hojii kee. Qabbaneeffadhu qaba. Maal qabbaneeffadhuun nan gubadhe. Waggaa 3 gubanne. Waa. Kottaa ijoo maangoo nyaadhaa. Kanafaa birrii 30n bitattanii nyaattan jedha namaan. Galtanii? Galtanii daa maal qabu? Jaalala kejjan. Gaan dubbatamu inni. Abbaan beekaa dabdaabbee isaa jedhe nama jedhu. Jedhi dubbadhu. Dubbadhu. Dhungadhu. Na dhungadhu jedhe. Sitti badee kan na laaltu. Dhuma nyaatanuu nama dhungatu. Hin chiggiraalee. Ammanaan illee nyaatuun hin jiraa isiniin jechuudhaaf. Asumaanan jaarsi na irraa jala januu wayi argitanii. Acha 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 beebi kana Jedha kaalsi keessan. bishaan kaalsii bareedaa na ballee jira. Jaarsi na irraa jala januu bahe. Asiqi maali? Kana kaal bishaan. Asiqi. Agartanii? Namee na baadhume. Yeroo meeqa sitti ulfaadha. Maangoo kee qabadha kan silaa boona. Hin ta'uu siin jedhe. Arraraa na baadhu. Hin ta'uu. Sitti badu. Sitti badu boonaa dhagoo. Gadi jedhe. Gadi jedhe. Maangoo kee qabadha. Gadi jedhe ishii maangoo kee qabadha. Buriyaadhu jabaadhaan baadhee galee. Nyaatiin haasawee kan biraa nyaatu bu'aa. Jechaan biraa fedhi kaa. Jira. Baasii gawii buna dudda bakka. Bakka viidiyoo kana subscribe godhaa addisoonni warri turtan immoo akka ammoo waa isin hin jenne nu laaltanii. Dubbiin illee dubbii jaalalaati waan ta'eef. Nu laaltanii akka hin kufunnee. Hin kufina. Akkana isiniin jenna. Isin jaallanna. Yesus! Na balleessee yaada koo yaada koo yaada koo. Kanaafuu biraantiin godhaatti jaalallee akkana ta'e kamaan isinii jedhaa miti. Laayikii godhaa, sabiskiraayibii godhaa. Hin boo'a laala laala rukunnaan boo'ala. Ani kaballaan boo'aa jira laala. Abeet abeet. Sinan jaalladha. Ana dhiistee isaan jaallattaa? Ayi gaa. Maal jechuudha sinan jaalladha jechuun tokko? Inde sinan jaalladha. Dhaamte. Maal ta'e dogonnan dogoggora illee jettuu ishee misi qabu. Yaa jechuun Akkoo? sin jaalladha jechuun. Ah, sin jaalladha. Argid. Agartanii kunoo jaarsi Tasaanii ba'e narra. Akkanatti na ilaa boo'aa jira sin dhabe. Abeet abeet. Hin boo'in kaayi. Kanaafi jajjabaadhaa jara keenya. Egaa jajjabeessaa wanti nu godha. Isinis jabaadhaa hin gaa nu caala isaantu baay'antanii ta'eera amma isaan waan biraa heeru. Kanaafi jaalala qabaannaan waan hundumtuu jira. Jaalala kan namaa kennu immoo Waaqayyoodha. Warri Waaqayyoon hin beekne Waaqayyoonis amanadha. Gooftatu haala namaa mijeechaa. Waan hundumaatti harka nama qabu Waaqayyoodha. Tan ammoo ishii tana baay'een jaalladha. Hin daalachoofte malee erga dhufteeti mana ijaarsisaa jirti waan ta'eef haa daalachooftu rakkoo hin qabu. Na qallabdaa booda. Sun immoo baay'een diimachaa jira. Maal irratti luqqifatte koo? Ara luqqifatte hin jedhin kaayi. Eeho. Maal kilaashii dhasee ta'u. Meera waltaa bunatti muuxatte jechuudha. Bunni tun hin dafine amma gadan baane. Buusi kun hin dafine. Bakka laayikii godhaa haaraan immoo sabiskiraayibii godhaa. Sin jaallannaa. Sin jaallannaan jedhin kaayi. Maal ta'e jechuun dubartoota yoo jaalladhe markoo situ siif hin ta'u malee naaf hin ta'a. Hin ta'u. Tarii dhiirri dhaggeeffachuu danda'a. Sin hin jaa Isin kabanyaa. Sin kabanyaa, sin jaalannaa, siniif ergamnaa, siniif ergamnaa. Waan nu ajajattan hundumtuu. Kana dhiisisa. Waan waa godhaa jiru. Sin jaallannaa, sin kabanyaa, sin nu ergadhaa, sin ergamnaa. Malee waan gaafii sitti ammoo Dhugaa waldaa. jalaa waan biraatti deemaa bakka chaaw jala. Laala beekaa jira, gara san jira. Chaaw kama viidiyoo kan biraatti waliin deebinutti nagaan turaa. Nagaan turaa. Nagaan bulaa, nagaan illee warri galuuf jirtan nagaan galaa. Kottaa galaa biyya keessanitti. Kottaa ayyaana wajjin oollaa. Ayyaana Faasikaan kunoo dhufe mana keenyatti illee egaa galla innee yaannee torbee tokko waan nu hafatu nutti fakkaata manuma kiraa keenyatti dabarsuun keenya nafu. Sagalee keetti dabale. Kanaaf egaa gaafa ayyaana kee mana keenyatti gallee. Baay'ee isin Hojii nu dayyaana. jajjabeessitu, doolaara takka takka illee nutti ergitu. Doolaara isaanii itti dhiisanii subscribe, like nu waa godhan. Eebbas hin qabna. Eebba mana. Kanaafuu viidiyoo haraaraadhaan isinii dhufna. Hanga Jabaadhaa, asuma nu daawwadhaa, viidiyoo keenya banaati asiin dhiisaallee du'ee ilaalu. Asiin cabee asiin falaxamee sana otoo hin ta'in, nu waan dhugaa jirtu isinitti dubbanna. Waan abdii isaaniif illee ta'u. Haa ta'u gaa. Isa galgala. Harkaan taa'ii. Sila harki koo jira, silkiin qabeeramee qaam. Achi taa'e, harkaan jala hin deemin, waan taattiin asitti wallee. Dhiisi qaba kan gaa. Kanaaf jedha. Nagaan nu eegaa. Utaallotu na qabe, kanaaf fooxa kana baadha jedha.